Isin messengeraan qabda guutuu isaa isiniif hin baasa. Itti fufi, Ibsaa. Wanni kun sagalee dhammatti banne tuni ta TikTok irratti haasawte osoo hin taane, ta messengeraan keessaa wajjin haasofne tarraa waraabne beeka. Sagalee wanni akkatti hin dhaga'amneef ta messengeraati. Messengeraan keessaan haasofte Waan deemaa himaa nuun jennu waan jette yoo asiin feete. jennu doktorummaa isin qabu. TikTokis banatee hin beeku. Anaatu kaayirootti wajjin nyaatee dhuge sun kaarruu miti, ilkee namni irraa cabsee. Dhageeffadhu. Ilkeen jidduu fuudhamte malee kaarruun qabdu. Dhaggeeffadhu la. Sini galaami ka isiin waliin haasoyne jawwaalaan. Kun Asliin as gubba jira, ni dhagaa, Asliin. Ni dhagaa. Si galee fakkeessiteet yaa Aslii, yaa Aslii, yaa Maakii, yaa Maarree like barbaadaa jecha faarsitee bultii. Dhaggeeffadhu, jibbaa hanga isiin jibbitu like ga isaan itti harkatan hinaaffaa addunyaa tanarraa namni Nasraadha. Maakii fi Ibsishaa like isaan harkatan namni addunyaa tanarraa itti hinaafu Nasraadha. Wallaahi billaahi, kunoo Nasraan duraan asii ganamaa galgala mana keenya irra fiigdi. Amma jala teessee na dhaggeeffatu jirti. Dhuftee maa ol baateen dubbanne. Nasraa, kunoo jala jirta. Yoo nuti kijiba sirra kaa'aa jiraan, yoo nuti sirri faradaa jiraanne, kootti ol bahi nu dhaggeeffadhu. Kootti ol bahiiti kijiba narra kaa'aa jirtan jii. Nasraa, kunoo as jala jirta, si harka. Kootti ol bahi gaa, as jala jirta. Ati dhugumaan kijiba sirra kaa'aa jirra. Dhugumaan faradaa jirra. Kottu, faradaa jirtan, kijibaa jirtan, ragaa fidadhaa kottu nuun jii. Ragaa si fidanna. Kunoo Asliin as gubbaa taa'aa jira. Kottu ol bahi, Nasraa. As jala jirta, si harkaa, si harkisaa, kottu ol bahi. Kottu ol bahi, intalo. As jala jirtan tala ajjuu isaa dhaggeeffadhu. Yoo dhugaan si kijibnee nuti kijibdan jii. Uummata kanatti himadhu, nama 600 jiru kanatti kottu himadhu. Nama 600 jiru kanatti kottu himi, wallahi ni kijibadhaan takkaa ijoollee daraan Maayikii arrabsaan jenneen, Ibsishaa arrabsaan jenneen, ijoolluma feetee arrabsaan jenneen namatti hin qajeelchine jii, kottu takka. Koo takka, Nasraa jala jirta, ni dhageessa. Kottu ol bahi, wallahi billahi an sii kakadha, atis na kakadhu. Hin jenne qofa jii, kottu ragaan fida. Ragaan fida, ragaan qaba waan taateef hin jenne qofa jii, kottu bas. As jala jirtaa, ol gali, kottu. Ragaa qabna nuti. Akka intala tana nu xiqqeessisiisaa turte. Akka miciyyoo xiqqoo tana nu xiqqeessisaa turte ragaa qabna. Si galaame? Copy linkii meeqa jira, Ibsaa, natti himi. Yoo copy linkiin jiraachuu baate niin bu'a. Warabbal kaabaa niin bu'a. Uummanni kun guutuun ni kijiba. Maayikiin jaalatu, dhugaa baruu hin barbaadu. Wallaahi billaahi tallaahi niin deema. Copy linkiin meeqa jira? Sirriidha, na biraa 300 irra jira. Sirriidha. Sirruma. An copy linkiin natti mul'attu hin beekan. Anis nan mul'achaa hin jiru. Please, warri commentii naa barreessaa. Copy linkiin meeqa jira? Yoo 1000 seenuu baate wallaahi niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Hanga inni 1000 seenu. Nama fidaa hin jirtan, nama 600 qofaa jira. Nama gurguddaa tokkollee share gootanii tokkollee nu yaamne. Dhugumatti maayikiin jaalattan isin. Please, commentii naa godhaa. Copy linkiin meeqa jira? 300. Copy link godha, dhugaa maakii baasu jira, haqa maakii baasu jira. Wallaahi niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Maayikii isin jaalattan maayikii mataa keessan haa jedhaa. Gammaddaan dantaa maayikiin qabdan, isin kijibdudha guutuun keessan. Hattu wal geessi. Bakka niin bu'a, Ibsaa. Kunoo 100 meeqarra jira? 400 naa barreessaa jiran. 400 naa barreessaa jiran. Jara meeqarra jira? Wallaahi nan mul'achaa hin jiru. Shabakaa kiyya na fakkaatti. Copy linkiin Deemaa, 1000 meeqa? galchaa jirtanii 500 gootanii. 500 godhanii 1000 galchaa jira. Itti fufa. Ibsaa, argaa jirtaa, Ibsaa? Argaan jira, 500 fi wayii irra jira ammayi. Deemaa. 500. Copy link godha hundi keessanuu. 500. 500 irra jira. Deemaa, copy link godha. Aboo, uummanni akkanaa maali yaa fi uummanni akkana kijibu? Yeroo isaan maa nama arrabsitarree? Copy linkii namni dhibbi Amma jaha meeqa bakka seensa? takkatti 1000 naquu dandeessanii. Namni 600 yeroo takkatti 1000 naquu dandeessanii. Namni kun nama maakii jibbu akkuun kun. Akkuun kun nama maakii jibbitu. Akkuun kun nama Ibsaa jibbu. Akkuun kun nama Nasaraa jaalatu. Danaan kun. Hay. Eenyu namni 600 guutuun kun maakii jibba jechuudha? Amma meeqarra jira? Commentii naa godhaa. Please, yoo 1000 guutuu baate niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Shame-iidha bara, akkamitti nama 600 tetteessanii jibbaa maakii qabdan. Maakiin har'a nuti irraa gabbuunaan nama biraatii itti qajeelchuu deeman. Nama biraa itti qajeelchuu deemanii haasida maakiitii fi histii maakii warra gartee isii xiqqeessu hunda dhabamsiisuuf har'a. Please, copy linkii meeqarra jira? Nama garaa Naa maakii irraa. barreessaa. Sigalee nuti waan maakii wali qabnu dantaa maakii irraa qabnu mana sii barbaadnu ni seenna, mana sii keessa tatteenya, dantaa maakii hin qabnu nuti. 800. Yoo nuti Eeyyoo har'a gobas, yalla yalla, hundi nama keessan biraa yalla yeroo bitatanii jiran takka nama copy maakii linkii. arrabsiisan. Aslii irratti, haadha Faaxee Hamzaa irratti, Sigalee Muniiraa irratti, Nasaraa irratti share naa godhaa. Share godhu 1000 naa hundarratti. guutaa. Copy linkii 1000 naa guutaa. Nama 1000 naa fidaa. Nama copy link Maqaan godha hanga sabboonaa 2000 badee seenu maqaan copy link jaalalsaa godha. badee Nasaraa gursun maqaa qulqulluudhaan hin teessu abadan. Wallaahi hin teessu. Nama 500 irra qarrabsaa turre. Please, Nama 1000 naa guutaa, copy linkii argaan jiru. Dhugaa maakii gabbaasuu qabna. Copy Dhugaa linkii maakii argaan nama jiru, kuma 1000 takka naa guutaa. gabbaasuu qabna. Okay, Ibsaa, 1000 guutee Deemaa, dhugaadha. copy link godha, deemaadha, copy link godha hundi keessanuu. Hayyee, itti fufe, itti fufe, hayyee. Shabakaa kiyyaan se'anii sirreeffadhaa, itti fufe. Okay. Dhaggeeffadhaa laa. Arma nama 600 jirtan. Nama 500 irratti si arrabsaa turre, arra immoo nam 1000 irratti dhugaa sii gabbaafna. Maayikii tana akka arramfamtu, akka gana arrabni irraan buune Harargee guutuutti ijaaraa jiran. Awwanniin Harargee keessaa ba'ee Baale ta'eef Harargee guutuu maayikii ijaaraa jiran maallaqaan bitanii dhaggeeffadhu la. Harargee guutuu maayikii ijaaramaa jiran. Hangaan deengada maayikii xiqqeessaa ture san namni gariin bareedaa gaariif godhuu barbaada. Dhugaa jirtuu fi soba jirtu himadha. Gabbaa isiniif dubbannaa jennaan didan namuu. Amma as booda eenyuun abbaan anaa dhiira jee. Eenyu anaa abbaa gad taa'eetiif fincaana jee. Eenyu anaa ol ka'eetiif dhaabbadhee qunxurroo qaba fincaana je'u nama maayikiin jecha hanganaa je'u as haa ba'u. Osoo ani ilma Baalee jiru dhaggeeffadhu la. Namni anaa dhiira jee. Namni an baatii sagalittiin dhaladhe jettu as bahi maayikiin waa je'i ganaa. Dhaggeeffadhu. Ibsaa waan takkaatti si dabala. Ibsaa waan takkaatti si dabala. Maayikii yoo feete haana jibbitu feetu yoo haana gootu I don't care. Bas. Maal jette? Waan takkaatti si dabala. Dubbii aslii irratti sagalee miseengaraan qabamee jiru taakka. Ji'a 3, ji'a 4, ji'a 5 caalee barreeffama waa'ee maayikii irratti barraa'aa ture. Lama, iccitii kaayiroo aanaa ture aanaa beeka ka jedhu. Sadaffaa, agandaa Ashittiidhaa fi Hamzaa jedhamee dheengadda gad ba'e. Ashitti wajjin walit saahiba, Hamzaa wajjin walit saahiba, Ibsishaatu Ashitti Hamzaa jalaa baafachuu deema, akka Harargetti gad ba'a sagalee ta'a, jaartii teessan dhoorgadhaa ka jedhu afaan Nasraa Gursum anaa isinii fide inee dabbaalne ka dabbaal abbaa laale. Wal haa hubannu. Kanarratti ragaa jira. Hin kaasin bilbila mutti haadha isaa hin kaasin bilbila nama takkaa hin kaasin jaalibsaa mutti irraa bani. Yoo ati bilbila naa soyte niin ba'an. Warra ittiin dawwalee manguddummaa jaarsummaa lakki maqaa waliin maqaa haadha isaanii sallee dhageeffadhu. Bilbila nama takkaa hin kaasin. Gurguddaadha kan isin jedhu guutuun isaa dhufee asirra taa'ee nu wajjin haasa'u Nasraa Gursumaa nu fidan. Eega isiin waan nuti kenne himte nutis waan isin nu biraa qabdu ni himna. Hanganuma barbaanna bakka. Jibba maayikii namni qabu hin jiru, jibba ibsaa namni qabu hin jiru, jibba achitti jibba Hamzaa namni qabu hin jiru, namni bolola agandaa qabu hin jiru. Agandaa kana hunda namni uumaa jiru Nasraa Gursumi. Yalla. Ibsaa warra jaarsummaa please hin kaasin amma akkasitti dawwalu jiru aslii faadha hin beeka Hamzaa faadha hin kaasin bilbila bilbila warra sitti dawwalaa jiru hin kaasin ibsaa jaarsummaa fi jiniin hin jirtu maqaa eegaa isiin halee taargeetii nu godhaa oolte nutis waan isin gette ni himna waan isin nu biraa qabdu himna hin kaasin bilbila nama tokkollee bilbila nama tokkollee hin kaasin jaarsummaan akkanaan dalagu jaarsummaa yoo taate dhufee asirra nu wajjin haasa'u abbaan barbaade. Nasraa ni dawwalte amma nin beekaa nan qaanesin attee dawwalti wallahi nan qaanesin attee dawwalti nin beekaa akkasiin dawwalti. Ibsaa muutii irraa baasi uummanni kun haa dhaga'u waan achi jiru. Uummanni kun haa dhaga'uuti Nasraa Gursumii dawwalee amma nin beekaa muutii irraa kaafadhu. Dhagaya uummata. Wallahi dawwaltee boo'u jirti imma. Wallahi dawwaltee boo'u jirti. Waan nu biraa qabdu beekti waan ta'eef. Dhageeffadhu. Namnummaan gosummaan nama jaaree gandummaan nama jaaree feemasa kana cabsa har'a kana cabsa har'a kana cabsa kaayiroo anaa ture iccitii kaayiroo naaf beeka abaluu fi abaluu waliin fedhan abaluu fi abaluu waliin galan abaluu waan akkanaatti kanummaan deemee olii gad dubbii akkanaa barreessuu Nasraa Gursumi waan ta'eef Nasaa Gursum irraa bilbila kaaftee wajjin haasa'een ibsa. Uummanni kun haa dhaga'u asirra nuu fidisi. Ibsaa mutii bani. Wanni Aboo nu dhaga'i. Waan Dhaga'i, jiru uummata kanaa himi nama dhaga'i. sudda wal himi ibsa. Dhaga'i, Nasraa dawwale, Nasraa dawwale, dhaga'i, Nasraa dawwale, dhaga'i, Nasraa dawwale. Please dhiifama, ani dhugaan dabsu. Dhugaan dabsan. Nasraa bilbilee Nasraa dhaggeeffadhu. Obboleettii tiyya siin jaaladha. Kijiba sirra kaa'an jiru. Maakiinis anaaf obboleetti. Atiis anaaf obboleetti. Waggaa tokko guutuu maayikii na xiqqisiisaa turte Nasraa. Ana siin na dawwaltee waan na hojii haasa'u hin qabtu. Kan inni irratti haasa'u jiru asirratti. Asirra koottuutii na wajjin haasa'e. Si galee kanaaf achi wanni na wajjin haasa'uuf hin jirtu Nasraa. As jirraa asitti dubbachaa jirraa kootu dubbachaa. Waggaa tokko guutuu miyyoo tana na arrabsiisaa turte. Waggaa tokko guutuu na xiqqeessisaa turte. Gaafa ana sabboonaadha caalaa oorooti maayikii gad deebisaa arrabsaa jette suuraa maayikii suuraa kaaftee suuraa maayikii nutti ergite. Ta aadaa Baalee gaggaragalchaa ta Arsii gaggaragalchaa jettee nu arrabsite. Siimaa dhaggeeffadhu. Siimaa dhaggeeffadhu. Ragaa qabna Nasra. Si galaa? Kottuu kunoo wallaahi wallaahi nama 600 fi wayii jiraami. Wallaahi nama 600 fi wayii jiraami. Wallaahi wallaahi hanga maayikii kana arrabsinu kana dhuunfaa dantaa teenyaatiif miti. Jibbaa keenyaaf miti. Ni jaalatti. Maarree jettettanii miti. Wallaahi jaaladheeti miti. Aariitti qabaadheeti miti. Hoggaa nan arrabsee miciyoo tana deemee dhiifama gaafadhe. Yaa gowwaa. Gowwaa dhamaa dhiifama gaafattaa naan jetti. Wallaahi billaahi. Dhuftee na arrabsiti. Yaa dayyuusicha dhiifama gaafattaa dayyuusa siin jettee naan jetti. Aariin na keessa dhufte gisee isin akkas naan jette ammaas. Ittumaan deebi'a. Ammaas deebi'een dhiifama gaafadha miciyoo tana garaan na dadhabee. Ka isin dayyuusa siin jette osoo isin Harargeedhaan faarsin, otoo isin Harargee dhiifama hin gaafatin deemtee dhiifama gaafattaa naan jetti ammaasis. Wallahi billahi, Nasraan mataa isii qasaman billah. Baabaan dhaqee maayikii dhiifama gaafadhee dhugaa jirtu ni majii an dhugaa silaa himuu eegalu Nasraan guruppii keessaa na baasee dhaggeeffadhu ibsa. Ibsa ammaalittiin guruppii miseengaraa keessaa bee. 2000 godhaa. Maalittiin guruppii miseengaraa keessaa bee. Godhaa, 2000 godhaa. Maalittiin guruppii miseengaraa keessaa bee Nasraan na baase niin beekaa. Sababaan hanga bee maayikii dhiifama gaafadhee dhugaa maayikii ka jiru ni majii ani nama maayikii jibbu, nama maayikii irra nama jaaru jiru an tokko tokkoon suuraa isaa fidee gabbaasetti Nasraan guruppii miseengaraa keessaa na baafte jechuudha. Guruppii miseengaraa san keessa nama jahaan waliin turre. Guruppii san namni jaare Nasraa Gursum. Achi keessatti wanni mari'atamu waa'ee warra Kaayirooti. Dhageeffadhu. Ejjitee warra Kaayiroo naaf beeka, anaa achi nyaatee dhugee, anaa wajjin mana tokko bulee. Asiliinis gowwaadha, waan takka hin beeku, faaraadha, tiktookuu banachuu hin beeku. Chaayinattis hin baranne, dooktarummaa hin qabu. Waggaa 4 nama arrabsee famous ta'e, isinis har'a yoo nama arrabsitan boru famous taatan. Dhageeffadhu. Caccabsaa, isin sodaatina, abbaa feetanitti cabsaa. Achi booda Oromoon waan barbaade isinii godhe, isinis famous taatan kayyee nama gorsu Nasraa Gursumi. Wallaahi hudduu dhalaa gabbaasee famouseette. Wallaahi, wallaahi, Nasraan wallaahi hudduu dhalaa gabbaasee famouseette la. Hudduu dhalaa asliin gabbaasee feemase. Isin nama dhuunfaa arrabsu jirtanii hamaan isaa unuun jette. Hamaan isaa unuun jette, wallaahi billaahi. Si galee? Kunoo ittiin isinii bana, ragaa malee hin dubbannu. Kunoo har'a isiin haa dhuftee dubbatuu dhabdu kaa. Miseengira Nasraa Haa dhuftee dubbattu, Gursumiin wallaahi sagalee billaahi. isiin haasofte isinii bana. Qasaman billaa. Copy link godhaa, dhugaa jirtu nama arra booda maakiin hin arrabfamtu, copy link godhaa. Arra booda maakiin hin xiqqeeffamtu. Arra booda maakiin hin arrabfamtu, na amana. Na amana. Nama maakii arrabsaa ture, nama maakii irra nama jaaraa ture balleessinee jirra. Si galee? Wallaahi badee jira, qabbanooyte, lolli dhaabbate maayikirraa, alhamdulillah jaa. Wallaahi qabbanooyte, maayikiin nagaan jiraatte, alhamdulillah jaa. Namni maayikirra nu jaaree akkanatti ganamaa galgala nu ijjisiisu jiru Nasraa Gursun. Rabbi si haa dhabamsiisu wallaahi. Nama nu jibbisiiftee, nama keessaa nu baaftee, hisaaba nama nu dha'uu dhiiftee. Wallaahi billahi. Nama 1000 Isinii guutaa. wajjin laal. Nama 1000 guutaa. Basiira Sagaleen isin isinii banaa nama 1000. Nama 1000 guutaa. Copy link 5000 naa godhaa. Nama 1000 haa guutani. Wallaahi nama 1000 guutaa, anaa itti isinii bana, dhageeffadhu. Naa itti isinii bana, tiktookiin kiyya haa na adabu, anaan ragaa takka takkaan asirratti as baasa. Nama 1000 guutaa, nama 708 Copy link jirtanii godhaa hundi nama 200 keessanuu qofa copy link share godhaa. godhaa fidaa nama. Ragaa as baafna, copy link godhaa. Asliinuu taa'ee dhaggeeffataa jira laa. Taa'ee dhaggeeffataa jira. Copy link godhaa hundi keessan, aslii keessaan ergineefi jirra, waa hunda dhageeti ragaa qabateeti. Isiin maaliif ijoollee san bira dheeyxee teesse yoo isiin jetteen raga qaba waan ta'eef asliin saniif callisee akkana boonee taa'u jira. Si gala? Jawwaala isaa lafa kaa'ee qama'u jira. Copy link itti muddaa. Hundi keessanuu ragaa isinii gabbaafna. Copy link godhaa guutuun keessan. Nama 800s jira, 800n kun guutuun copy link godhaa. Copy link itti muddaa, wallaahi billaahi dhugaa jirtu baafna. Qasaman billaa. Hay, namni kamin nama bira nama jibbisiisa boo. Namni kamin nama jibba, akkamii hiriyaa bofa kee hiriyaa citaa keessaa nama, hiriyaa tima keessaa namatti ta'a namni. Wallaahi billaahi hiriyaa tima keessaa itti taati miyyoo tanatti. Bultii sii namni balleessu jiru tana. Hanga Nasraa ofirraa fageessitu bultiin sii naman taatu. Nama biraa itti jaarti ammallee. Nama biraa ganaa itti jaartee nama biraatiin tumsiifti. Nama biraa arrabsiifti ammas ganaas. Wallaahi na amana. Nama biraa arrabsiifti. Garuu har'a eega Nasraa saaxille ganaa namni isiin arrabsiiftu tokko hin jiru. Tokko hin jiru. Ibsa abbaa jaalalaa arrabsiiftee arrabsiiftee arrabsiisiifteeti ibsaan jala garagalee kara keenya dhuftee nu arrabsiisiiftee nu biraa kuttee dhalaa meeqa bira deeyte, nama meeqa saahiba taate maayikuma xiqqeessuudhaaf. Wallaahi billaahi, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal namni hangas danaa san nama jibbu? Maal namni hanga danaa san akkasin nama xiqqeessu? Maali aboo? Ha? Copy link meeqa jira mee? Copy link 5000 godhaa. Copy link meeqa jira? Yeroo takka qoy, anaa dubbata. Copy link ani copy link fi baay'ina namaa wajjin hin deema. Baay'ina namaatii fi copy link wajjin hin deemaan. Maaliif? Wanni kun waan jabaadha, iccitiidha. Asirra turuun barbaannu agandaa keessaa akka baanee jirru quba nu qabdan hundi keessanuu. Warri quba nu qabaatin quba nu qabaadhaa. Ammoo eega Nasraan udaan laayixee, nama jaartee, nama kakaaftee, garee jaarrattee, waggaa takkaa oliif maqaa namaa balleessaa turtee, ifii maqaa siif tolchitee gastii namaarra olii gad deemtee mana sii banattee ijoolluma ifii jaarte target godhuu barbaadde. Waan isii kan nu bira jiru takka lama gannee isinitti himna, eenyu akka diina maayikii dhaabbataa ta'e, eenyu akka fira maayikii ta'e arra bartan. Kanaaf copy link wajjin hin deema. Copy linkiin keessan na biraa 1900 mul'ataa jira. Copy link Har'a nuti copy link godhaa hundi keessanuu, nama 700 jira. Wallaahi billaahi maakiin hin arrabfamtu arraboota naa amana. Wallaahi billaahi maakiin hin arrabfamtu arraboota ana dabbaalii sabboona khalaas harka keessaa fudhanne harka keessaa fudhanne sababaa Nasraan nu cinqaa turteef mataa nu dhukkubsaa turteef wareerree boo miyyoo xiqqishoo tana arrabsaa ooluu dadhabne jasbaa tanaa jecha handaloleessa tanaa jecha saaxillee dhiifnee gallasirraa. Saaxillee isiin isaa haa saaxilamtu galla asirraa khalaas. Kanaaf namni maayikii arrabsu hin jiru. Maayikii afooytu lillaahi intala teenya dhiifama ati intala Nasraati si dhale malee ati Nasraan akkooteeti. Nasraan osoo akkooteeti sitti naafti. Obboleettii teenya dhiifama as booda namni si tuqu hin jiru. Namni si xiqqeessu hin jiru. Namni si arrabsu hin jiru. Abbaan tokko Feesbuukaaf, Yuutuubiif, Imoof jinni irra si qeequs hin danda'u kana. Abbaan anaa dhiira jeela. Abbaan anaa dhiira jee. Mee haasi homatu kana abbaa feete gabba'i utaalii lukatti cabsi obboleettii ta'e. Intala Harargeeti ani ilma Baaleetiin siin jee. Ana ilma Baaleetiin siin jee abbaa feete itti cabsi laa. Abbaa feete sali. Dongoraa isaa itti fuudhi itti gadhiisi abbaa feete. Jaarsa kee tokkicha malee. Tumi abbaa feete arrabsi akka feete jiin. Jaarsa kee tokkicha qofan tuqin. Si galee? Kanaaf namni wanni sitti hinaafuuf gurbaa bareedaa kanati waan heerumteef sitti hinaafan. Beerri wanni sitti hinaafuu waan ati gurbaa bareedaa kana heerumteef sitti hinaafa. Kaanis Facebook gubbaa wanni si qeequuf, kaanis hudduu jalaa wanni asiin si qeequuf, kaanis wanni achiin si qeequuf waan sitti hinaafaniif. Waan ati mucaa bareedaa kana harkatteef, akka faranjii ati fuuteef. Hin daban ka akkana, hin harkatan ka akkana, du'anii dabran malee ilma akkana.